Gara laafo onna irraa si jaaladha. Qulqullummaa onnee keetiitiif arraba keetitti garuu qinxaa faayil haga qeensa xurii kottee jalaa kana sitti hin aaru jechuu barbaadeeti. Fayyaa naa ta'a haadha Faaxee, ani kanuma dubbadha, wanni biraa wanni dubbadhu hin jiru. Okay, bareeda. Haadha Faaxee, ka waa'ee Sabboontu sitti hime xumuree jira. Akka nama tokkootitti yoo gargaartan, haati rakkadhe jettee fuuldura hawaasa bal'aa gabbaati. Oromiyaa, dhiifama, excuse me, bannaati. Abdii Sumaalee, dubbadhu, dhiifama. Miira keessa galee. Uummata haardii bara asii lubbu mangisti waan meeqa jedhanii si waamanii, yoo ati akkana garagalte immoo quba kan akkatti qubaa miti harka gudduutti os dhiibanii udaanuma kee kanas keessa gad fuudhanii sitti ulan. በጣም hard ናቸው። Angaafa leen hin jiru, takabbiree nu minoro. Kabajamee, wallahi laziim, kabajamee jiraataa ture. Gaafas galu mangisti gara laafoo maariyyoo na bokoysanii garana fiiga gamas fiiga mana kaan seena mana bakka ammaa jedha, beektaa, biyya kanatti fooqii faa ijaaree kireessuun oolu jedha. Na afuufanii bokokee bakka hin jiraa miti, addaan deemee dilbii kana ta'ee booddee lafaa deemee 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 deemeeti. Tap tap godhaa, uummata taaziyaa taa'u nama 500 tap tap godhaa. Deemee deemeeti akkuma tagartuun makiinaa keessa rafuu eegale. Okay? Gaafa kaanii deemee deemee laalee laalee maal gochuu eegalan beektaa? Na bokoysuu san na uruu eegalan amma. Hafuura na keessa yaasuu eegalan. Na keessa yaa'utti ka'e hafuurri. Gaditti nan argattu inshaallah. Hafuura na keessa yaasuu eegalan. Gaaf kaanii dhaabadhee uf laale. Uummanni kun maal naa godhaa? Ijoolleen duraa yoo anas dhufu mangisti ta'edha, xuuxiyyeen asitti na arrabsuu fi tuffii fi wallahi haadha Faaxee yeroo ammaa kana waan keessa jiru asitti himee warabbul kaaba hin boottaa. Birrii kiyya irratti, birrii kiyya ግን ምንም ማድረግ አልችልም። መቻቻል ግድ ነው። መቻቻል ግድ ነው። Jaalatteeti miti, jireenya bakka allallee እንዴ mistake iin fedhee uumamellee beekaa yoo godhamellee hin dhiifta. So laaleen maal godhe, uf deebise, uf mare, kalaasin murteesse. Amma booda walaa mana nyaataa, walaa mana aarfataa, walaa mana kolfaa, walaa mana boo'ichaa minaamin kana yoo dhiise hoo maalii? Aniin kun duraan gaafa aleen hin jiruyyuu kophaa kiyya jiraataa ture. Amma hulaa kiyya gadi qollofee yoo jiraadhe maalii? Uf gaafadhe. Namni asii araada dhabiifti maas godhan beektaa haa mangisti haa jedhanii wayitti dhiibanii haloo akka wanni kan akka fiilma hojjetan haloo haa jedhaa si biraa taran. Herregallee situ dhiibaa, dubbillee situ fudhatee baa bakka sanii. Ol deebi'an, ol deebinaan maal eegalan amma? Maalii sodaatee, qabaa sodaatee, tursiisaa sodaatee, maalii sodaatee aleetti deebi'e hama eegalan. It's okay. Abbaa mana keenyatti dhufe yookaan qoffee ofirraa dabsaa yookaan itti warwaadha, rakkoo miti. Isiin akkaan godhe kana maan godhin jechuuf dubartiidha. Daala dafaa ta'e. Akkaan godhe kana yeroo gabaabaa keessatti uf to'attee maa mana ofiititti ol hin deebi'inii. Namicha luuxu. Asii anjalaa biliidhaan si bira dhufeera. Namicha feestaala afaanii nan gurin deem duqeeta. Innaa haala kana Waan gara maa jirutti deebitee gara- manatti control of hin godhin jechuufi isiin dubartiidha. Yeroo sanuu maa akkas ta'aa turtee kateettu san sitti maa dhagaye. Bakka tiyya tadaa sitti deebi'e, akka na afuufan sin jedhe san agartee, akka na afuufan sin jedhe san isillee dubartii akkasitti afuufan. Warri amma mana dhugaatiitiin, mana caffaraatiin, mana akkasiitiin isii chat godhu sun hundi isii achuma tura wajjumaan hundi isii nama biyya kana. Ee, barsan fadha gayaa barani. Ila nama biyya kanaa 100% keessaa 98 warri waasitti bakkuma san sajji oolan. Namni biyya kanaa hin aarsaa, 100% aarsa. Hin dhugaa, 95% dhugaa. Inta shorommaxanii. Miidiyaa kanarratti gara laafoo kiyya akkasitti deebi'e. Haati Faaxeen sagalee ta'uu didde, gara laafoon sagalee ta'uu didde jedhan malee, wallaahi jechuudha kan laal daqiiqaa takka tanaffasuudhaaf Itoophiyaa 30,000 gadi tanaffasuu, hafuuruma kana ammaan tola ol fudhadhee gad fudhadhee akka barbaade godhadhu kana ol fudhatee gaddeeffachuudhaaf birrii Itoophiyaa 30,000 kanfalanii kanfalu malee fudhachuu hin dandeenye. Waan san yoo dhaabe du'utuyyuu, wallaahi Itoophiyaa irraa kunoo natti ergani suuraa isaanii waa meeqa jechuudha. Kana hunda cadhifnee teen sii gadi karkaarsi yeroo ammaa ooroon like iitii fi ooroon asirra jirtu tun ta miidiyaa kanarra ooroo like comment iitii fi ooroo like iitii fi ooroo record is godhattee siin dallaalachuu bichaa ta'a. Amma mucatti sana dura hin beeku. Gaafa isiin mana aslii keessatti waa'ee jireenya isii gadi baastee himattee haasayattee boottee jettu tokko hin argee, adaa namni kun an ofii kiyyaa ofirraa beekaa mire bar gubaa ofii kootii beeka. Adaa nama sirbu kana adaa jaalateen sirbu waan keessaa sirbutu jira jedhee sammuu kiyyatti ofi hime. Waan isiin himatte san jechuudha. Si galee jaalatee adaa namni hin sirbu nama kana adaa waatu keessaa sirbaa. Osoo jireenyi wal qixxaattee fi karaa abbaa manaatiin, karaa ilmootiin, karaa jireenya mallaqaan waan inni wanna jedhu guutuullee baattu osoo wal qixxaattee fi yeroo sirbuuyyuu hin qabuumi adaa waa wal hanqattanii fi namni kun sirbaa jedhee wallaahi jechuudha. Durumaayyuu nan beekaa ofii himeetumaan numa cal'ise. Galee hadda mucattii tana da'oof dayyoof du'anii warri Dubaay mataa isii gubbaa dhaabate dhufe. Amma yoo ilaalte irra caalaa useriin jechuudha. Mucattii tana fidanii viidiyoo duraatiif kan ammaa walirratti hidhan irra caalaa Dubaay locationii jala seen ilaali gara laafoo deemi. Jala deemi ilaali locationii sitti agarsiisa bara. Argeera. Viidiyoon amma gallakkifamu kunniin namni useriidhaan akka waan ati hin beekne gallakkisu kun eessaa abbaallee beekuu baattu eessaa akka gallakkifame. Wallaahi dhibbi keessaa 90% meeqa warra Dubaay. Warra isiin kaleessa waliin caffaraa turte. Warra isi ana wallaahi waan jedhanii natti himaniitiin jedhammee keessaan sitti hima. Deemanii ijoollee diyaaspooraadhaa warra doolara 50 qarqaaruun kana guestii gubbaa bayanii ni qarqaara jedhanii dubbatan kana keessaan itti dhaqanii akkana bar bakka akkanaa bulaa turte akkana ta'aa turte waan akkana godhaa turte viidiyoo isin asin dura gurbaa jimmaa tokko mo'een nu wal arabsitu tokko fa gaafa ganamaa wayii baate viidiyoo san fuudhanii guyyaa kana bakka akkanaa kana bultee akkana ta'a akkana akkana bultee wanna goote birrii isii akkanatti fixxe jedhanii asii ijoollee diyaaspooraa guestii kiyya gubbaa gaafa san bulte ijoolleen keessan nan dhufanii haadha faatee oh, I'm sorry, $50, oh, dollar bakka waan akkanaati bar haadha faatee takkaa nan arrabsu bar warri tap tap godhu nan arrabsu ka giftii kennullee nan arrabsu kosii jechuudha silkiinu maal akka ta'e hin beekne nan arrabsa dhufee gizee jala gaseentee ilaalte qorqoofaa jechuudha. Guyyaa sa'aa takka keessa viidiyoo torba gad lakkisu. Viidiyoon isaa hanga fincaan isaa isaa irraa achi hin seenne. Ofii bichaa of daawwatu jechuudha. Wallaahi billaa jechuudha. Ka ofii bichaa of daawwatu bar. Viidiyoo postate ofuma bichaa of daawwata. Namni tokko isa laalu hin jiru. Wishaa. Astaghfirullah lazim. Bakka kolfaa rabbitti isinii ta'e anuu nan kolfa. Gilaabii qabna guys, gilaabii qabna. Qabaattan wal gargaaraatii mo'achuu qabna. Nutti Gilaabii qabna guys. Bitachuu dhaqxe. Ara yoo tap tap goone guys fixatanii achi family fixatanii achi yoo tap tap Hin gootanii fixanne wallahi, 3000 intalli nu gala. guuttattee Gilaabii fixatee qabdanii guys gilaabii gilaabii yennu qaba. Namni gilaabii qaba. እንደዚህ አይነት ቅጣት ነው እናንተን መቅጣት። እሺ አፋችሁ አረፈ፣ ቤቱ ሰላም አገኘ፣ እኛን ደስ አለን በጣም። Deeman boos sooma lafti jettanii musaaba sooman saabattanii mataa gubbaa onna koruuma maaliif inshallah biyyitiin nagaa miti. ቤቱ በጣም ስነ ስርዓት ያዘ። Sooman saabdanii mataa gubbaa. Su'uudii qoymee obboleessi aslii tokko dhufee amma ni moona ka lammaffaadha. Maal moona 5000n gallee kanarrattu. Hin jiru kan namni hin jiru. Sirbiin keessatti osoo 1000 kennitaniiti asii as hin jiru laal. Sirbi dabalaan ol Osoo dhiisi taa'anii kan maal inni cammartaa miti mee dhiisi. Camarinaa nuti way jaraaf beekamu maal inshallah. Ijoolleen keenya kun Bilaafi yoo fudhanne. Waan ofii ani nan ba'a bakka seenaan barumsa qabdiin raffisuun hin qaba. Takka taphannee baanaa bakka. Intalli isaa ganaatti guuttachuu deemtere. Saantu tokko gaarti mucattii irra na jala. Alaan gallee bar. Intalli isaa kanaatti guuttachuu deemte. Adabbiin jireenya kootti adabamee hin beekne saamunaan as keessa na goode. Ba'u kuma tokko bokkorru. Tokko bokorraa qoyi. Wallaa garaan na gubataa jira hagammaa bar. An jechoota jaraatti garaan na gubaa jira bar garuu leenca kiyya naa galatoome wallahi. Galatooma ulfaadha wallahi. Lubbuu dadhabiidha bara ati. እኔ ልውጣ፣ እኔ ልውጣ። Qabbaneessaa onnee kooti. ልውጣ። ይመቻችሁ። Thank you ዋን ኦፍ follow አድርጊያችኋለሁ። እሺ። Okay yalla bye. እሺ ይመቻችሁ። እሺ አማር በይ በይ አባቴ በኢየሱስ ስም። Akka nama godhu አያችሁ እንዴት እንደሚያደርግ አያችሁ አይደል? Qixxaatii shaampoodhaa hin beekne barate. Shaampoo afaanii naqachuu jechuun du'a jechuudha. Saamunaan nu nyaanne isa wayyama. Saamunaan amma cinaa kana bichaa kana si duba saamunaan Sana boodaadha. ስሙ ቆይ እዩት፣ አንድ እዩት። ቆይ በቃ አይቼው እመጣለሁ እመጣለሁ። ምንድን ነው? ቅጣት ስለማትቀጡ ነው ሰው ያላጫወተኝ እዚህ ጋር። ኧረ እናቴ ትሙት gifter አለ gifter አለ። ኧረ በ- አልተቀጣንም እንዴ? የበላነው ሳህን አልታየም። ከዛ በላይ ምን ላደርግ ሰውዬ ሊሞትልህ ምን ላደርግ? በላንም። Gifter እንዳልሄድ አሳያችሁ። ሁለቴ kissing ስጡኝ። ሁለቴ kissing ስጡኝ። ሁለቴ kiss አድርጉ። ምን ሁለት kissing ልስጡ ምን እንደ glove ውስጥ እኮ ቴፕ ምናምን Glove ውስጥ የሚታይ ነገር የሚታይ ስማ ስማ እኔ የሚታይ ነገር ስጡኝ። የሚታይ ነገር። ስማ ምንም የላትም እባክህ። እኔ ወጥቼ ልሰጥ እንደ እኔ ወጥቼ ለምን ትለምናለህ? እኔ ወጥቼ ልሰጥ። ለሁለት ልግጠማችሁ፣ ለሁለት ትቀጠላችሁ። እናቴ ዝም ተጣጠሙ ሁለታችሁን የልውጣላችሁ ካለግ አንተና ና እኔ ጋር ተቀጣጠም። ከዋኖፊ ጋር ና ተገጣጠም። ሶዳቴ። No, namittiin kaardii dide kaardii keessaa fixatte nantiin. በቃ isin Qixaatiin shaampoodha qixaatii badaadha garuu wannoodha malee akka isaan nu godhaniifan isaan shaaworii nu galchuu barbaadaniiti bar. Anaayyuu saamunaan isin jedhe bar maajuun inni qadhee keessaan baan deemee inni qadhama. Ati qara saamunaa siin jedha saamunaa mataa namaa ga'u kan namaa baadhattee dhufte. Habibti ana biratti aannan adiidhaan beektu. Saamunaa inni siin jedhe koo irraa cabsitee fiduu qabda baran irraa cabsee fide saamunaa tammoo saamunaa mataa namaa ga'u kana fiddee afaan kaaddu alanchii siin jedhe. Hin beekne baran. Saamunaan caccabdee dhumte asitti amma. Ammoo tarii deeme gisee inni afaan kaaddu alanchii siin jedheetiin jedhe san jechuudha. Ati gedhifteetti maal bar ilkaanuma bichaa hidhima bichaa akkana sochoosuu hin dandeetta. Anamma afaanuma kaadhee hidhima qofa godhe. Hidhii bichaa sochoosuudha malee adamma alanchita gadi guurta alanchita gadi guurta yaala. በቃ ይመቻችሁ፣ ይመቻችሁ። እኔ ጋር ትጫወታለህ ሊገጥም። No አይደለም፣ እናቴ ተሙት። እኔ ቆይ comment ላሳያችሁ፣ ቆይ አንዴ ላስነብባችሁ። AirDrop አድርጊ። ቆይ እዚህ ጋር ካለ እኔ አባት ስማ ስማ፣ የኔ አባት gifter ምንም አላለም፣ tap tapper ምንም አላለም። ግን ዝም ብሎ የቲክቶክ ዝም ይሄን ገባኝ። ይሄን አይቀጡም እያለች ነው። ጨርሰች። ጨርሳለች እሷ። ጨርሰች። ለዛ ነው ጨርሰች። እናቴ ተሙት እናቴ ወላሂ ተሙት። ጨርሳች ነው። አንቺ እኔ ወይ ሙክታር የሆነን ሰው ገጥሜ በሌላ ስልክ ይሁኝ አሁን በቃ አሸነፈ። እሺ ይመጣል። እናቴ ጨርሰች ተሙት። ነው። ለዛ ነው ጨርሰች ነው። ለዛ ነው ወላሂ ሰበብ ነው የምትፈልጋዩ ምክንያት ነው እንጂ ምክንያት ነው እንጂ እኛ ተቀጥተናል። ጨርሰት ነው። ምክንያት ከሆነ አሁን ስጫወት አሁን ወጥቼ እጫወታለሁ። ልንገራችሁ ለመግጠም አሳያችኋለሁ። ከፈለክ ከዋኖፊ ጋር ግጠም፣ ችግር የለውም። አታ በቃ ታዩ በቃ። በቃ እሺ ቻው። ና ይመቻችሁ። እኔ ጋር ልገጠም ና ና ልገጠም። በቃ። በቃ እስቲ ሀዴም አይ በቃ። ውጣ ፈሪ ፈርፋራ ይህን ተርከስ ይሄን Habibti sodaadheen taaqaatan booka. No, eenyu dargasaa kennate hin Wallaahi hazi manqaata boofonnee birbirna jettee tun tokkollee hin qaxxaamin boo yaada. Osoo 5000n qaxxaamu jedhe zim jedhee taa'an. 5000n osoo qaxxaamu. Qabi tapha tokko taphannaa. Fira maal qabna? Qoy mi'a mallaala. Tap tap godhaa ani ijoollee mana kiyyaa akka haadha na gubdan hin beektan wallaahi billaahi. Ana osoo obboleessa qabaachuu baadhee akka taa'ee bara obboleessa gisee rakkoodha. Wallaahi saamunaa silaa nu nyaachisanii nu biraa bayaa jiran jechuudha bara akka walumaa. Wallaahi saamunaan hanga ammaa afaan keessa na jira bar. As jala teessanii commentii inshaallah kan meedhii isaasi wajii keessa maa kana taatan sila wallaahi. Commentii maan si abbashan commentii maan maaliyyittii teen akkasii yoo ta'e maaliyyi teen. Tap tapiin godhanu bar. Duraan bar ani haati Faaximaa block ijoollee gootin jedhami amma anatu block isin godha sila. Kottu bahi kottu jaldeessa. Miskiinni bar anatu balleesse dammoo akka mucaan waa giiftiin arganne sun beekee adabbiin immoo akkuma kooti. Saabriyyeen naa barreessiteetti himee barsanu. Sun sijjamir giiftii kenna giiftii sila killee wanna ittaan sila laal killee afaanii naqadhaa ittaan. Makillee maal keessa jirti? Kana shaamboo kana saabriyyee barreesse ani hin beekne bar. Wamta akka waa afaanitti qabachuutiif dukkana keessa taa'u nama dabbaru hin jiru wallaahi. Dandeessee taab hin jettu maal hin jettu cinqii bar. Killeen maal keessa jirti haadha faaxee namni erga dhugdee booda shittaasee agarta malee saxxatteetuma gad buuti bara abaaboo sadii kennaame. Abaaboo sadii kennaa amma wiinii sadiif sadii wal bira jirra. Guys, abaa sadi wiinii tana haa balleessinu. Wiinii tana irraa fudhattee haa irraa fudhannee deemti guys. Wiinii tana haa balleessinu. Saara naanta wiinii kan koo qabadhee Wiinii deemu tana. gaafa nuuf isiin ittumaan of adda adda haa ta'u. Wallahi wiinii tiyya fudhatte si jamul dura wiinii tiyya fudhatte. Qoy namicha luqqaatu sana. Naanta mee banaa'ee munaa leencoo galatoomu alfaadhaa. Sadiin baay'isa amma. Sadiin baay'isa. Seenaa tarbayni dhufuu diddee bara. Family, one rose, one rose, one rose guys. Sa'aatii barumsaa itti darbaara. Guys, one rose. Aboo ababaa takka kennaa. Deemaan kenninaati yoo anaa jettan qilee seenaa. Ishi sadiin baay'isa nu bira. Tapha dhumaati kun bakka adda baana. Saamunaan kun yooma afaanii nu badaadha barammaan. Wannoo ishisma waan hadhaayaa wayitiin waan hadhaayaa wayitiin lolloqadhu. Leemuunii kaltuffaadhaan lulluuqqadha qoy. Hadha sila walgayii wayiiti ture. Hin waamamne maan deeminaati? Qoy namichatti hiyyeettii tana. Muhaadaraa ture bar waan ofii si waamne edaa. Moo hin dagatte? Kana waan. Nanti mee tirippiliidha maal ta'a amma yoo wanti jettan hanga kana nama wiini walirraa balleessuun kun hin dabbaru? Galatoomi lubbuu. ይሄ እኮ የምናውቀው ነገር ነው። ምንም አይካድም ብራዘር። Maali silaa dhugaadha? እንረዳለን። አሁን አንተን ሊያስጠልል የሚችል ሰው ጨምር ሙክታር፣ እንዳትጎዳ። ኦኬ፣ እናንተ ሁለታችሁ ልትሆኑ ነው። በትክክል ማንን እየሰባችሁ ነው? ባጃጅ የላከች ነው። ሁላችሁም አሰበን አይደለም ራሱን የላከው። አዝወዬ Taap taap godhaa akkuma mana galchaame maa callisee uummanni kun sila uummanni na jala jiran kun wallaahi feekii ta'uun na warra push na gootan wanna alatti. Jala san teettee namittiin hin jiru kana booda wanni kennu hin jiru kana booda neeba hin kennu jetti. እንሆናለን። Mee wallaahi jedhe. Hin kennu jettee. ወንድሜ እንዴት ነህ?